Egaa akkumaatti jettee akka carraa ta'ee walii galtee sanarra nan ture karaa gama Adda Bilisummaa Oromooti. Walii galtee sanaa kafide, ka dirqisiisee qabsoo ilmaan Oromoo qeerroo qarree qotee bulaan yeroo dheeraa taasiseen mootummaa Itoophiyaa dirqisiisee jijjiiramni dhufe. Jijjiiramni sun dhuguma uummatoota cunqurfamoon hunduu keessaa qooda qaban ta'ullee qooda guddaa kan fudhate ilmaan Oromoo ture. Isa kana keessatti dabballoonni Adda Bilisummaa Oromoo, deeggartoonni Adda Bilisummaa Oromoo, miseensonni Adda Bilisummaa Oromoo qooda guddaa qabu. Isa kana irra ce'uun hin danda'amu ture. Abbaan fedhayyuu irra ce'uu hin danda'u dirqisiisaa ture. Kanarraa ka'ee egaa mootummaanis yeroo sana waan inni lallabaa ture, waan inni jechaa ture dhimma keessumaayyuu dhimma mirga ilma namaa irratti dhiittaa mirga namaa keessumaa ilmaan Oromoo irratti gahaa ture. Hunduma irrattu gahaa akka ture muummichi ministeeraa bahanii iyyuu shoror keessaan nuyi akkanumaan uummata qulqulluu, uummata nagaa shoror keessaa jennee rakkisaa baane malee shoror keessaan nuyi mootummaadha. Gama gaafa sana beeki PRDF mootummaan yaadiguma ture. Gama caffee Oromiyaatiin pirezidaantiin Oromiyaa gaafa sanaa obbo Lammaa Magarsaa, gama mootummaa federaalaatiin gaafa sana foreen ministeeri ka ture dooktar Warqinee Gabayyoo dhufanii Asmaraatti wal argine jechuudha. Gama keenyaan nuti hayyuu duree Adda Bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa, miseensota shanee Toleeraa fa'a, Atoomsaan fa'a, Ibsaan fa'a keessa turan. Anis kacarraa ta'ee achuman ture. Lola amma Oromiyaa irra jiru kana labsee ka keessaa ba'e Lammaa Magarsaa. Ka dura labsee Lammaa. Takka piraayim ministeerii amma jiru Dooktar Abiy otuu Lammaan aangoorra jiru Oromiyaa irratti lolli haa deemu jedhee haasa'u gaafa sana hin dhageenye. Lammaatu deddeebi'ee haasa'e. Biyyi kun jiraachuuf karaa nagaa adda bahuuf, nagaadhaan waliin jiraachuuf uummati hunduu mirgisaa kabajamuu fi nagaa argachuun murteessaadha. Kan Oromiyaa ammoo adda deddeebisnee jenne kana bara jijjiiramaa kana bara Dooktar Abiyyiifaa qofatu hin ta'in dursinee kan Oromiyaa adda. Oromiyaan nagaan argattu yoo ta'e gaaffi Afrika Itoophiyaa miti gaaffi Afrikaa nagaan argatu. Lolli Oromiyaa irratti labsitan kun gaaffi Afrikaa guba. Gaaffi Afrikaa tutti gubata. Lola jalqabdan kana xumuruu hin dandeessanii. Fixuu hin dandeessanii. Lola dhumatu miti. Gaaffin siyaasaa lolaan hin dhumatu. Jennee deddeebine qaamaan ittimne xalaa'aadhaan barreessine addunyaa beeksisne uummata Itoophiyaa illee beeksisne jechuudha. Eelaa warra G7 waliin nuti wal dorgomuu hin dandeenye. Waliin fakkaannu akkamitti akka piraayim ministeeriin akkas jedhan naan galle. Warri G7 roodmaappii mootummaa kanaa iyyuu nutu kenne warra jedhedha. Kana jechuun mootummaan kan isaaniiti jechuudha. Lakki isaan nuun kenninee isaan irraan fudhannee yeroo mootummaan jedhu si dhageenye. Warri G7 garuu Andargaachoon fa'aa bahanii mootummaan kun ka deemaa jiru roodmaappii nuti qopheessineenii jedhanii deddeebisanii miidiyaadhaan himaa turanii mootummaanis kana mormine sirrii mitiin jenne. Kanaaf warri G7 mootummaadha. Mootummaa qofas miti. Warri G7 ejentii mootummaa Eertiraati.